Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata kiyya qaqqaalee, akkam bakka jiraattan isiniin jedha. Wallaahi wanti asirra deemaa jiru kun waan nama jibbisiisaati, waan ijaa fi gurratti illee hin tolle. Waan kana namni ajandaa godhatee tuun kaleessa zeeyitii mucatti naqxee ka zeeyitii itti naqame saniifuu otoo seenoynu, ammallee takkallee waamtee sooqiddaa fi barbaree ija naqxee jedhanii ajandaa godhatanii live irra dhufanii maal jedhan, itti diqqeessitee, dhiirrillee shamarrillee itti diqqeessitee, itti diqqeessitee jedha. Jarana, waan badaa karaa waliin godhina. Waan badaa, waan hin taane karaa waliin godhina. Fakkeenyaaf, zayitiin fuulatti nama naqame sun namoonni biraallee akkan isii si godha jedhee jaarsa ofiititti zayitii naquu jalqabe. Ammallee dubartiin haftellee yoo ati didde ashaboo fi barbaree ijatti si naqa jettee abbaa manaa ofii daffaruu jalqabde. Waan hin taane, wanni sunuu waan hin taane hin ta'u. Waan yoo barbaadde dhiisii biraa deemii jedhaa wal gorsaa malee, waan hin taane, waan hin barbaachifne jarana waliin gorsina. Bira tartee hin saalfattu maal jetti, bira tartee livetti isiin itti diqqeessite, an osoo taate irraa muraayyuu jetti. Afaan mi afaanuma akkamtu akkana jedha jarana? Irraa mura yeroo jettu kana, fakkeenyaaf, karaa kamiin dhufte? Isiin of beekuu qabdii bar. Eessaan dhufte? Osoo wanna kana Rabbiin uuminii isiin hadhaa hin muraa jettu tun argamti? Isiin hadhaa lugaama ofirraa fuutee akka barbaadde baxraana haasoftu tun argamti jaran? Osoo wanti Rabbi waliin nama hajamsiise kun jiraachuu baate, namni kun kan wal arrabsu kun dhufuu danda'a, argama? Kana beekuun barbaachisaadha bar. Osoo ilalaal sammuun qabu namni yaaduu haasa'uu malee, waan barbaade miidiyaa irraas bahee alba'uu malee, uma takka yaaduu, xiqqisuma si yaaduun hin jiru. Mucaa shamaraallee karaan taane yoo miidhamte hin dandeenyu, ilmoo dhiiraallee hin dandeenyu. Garuu karaa kanaan karaa badaa waan hin taane nama gorsitanii, waan hin taane nama barsiiftanii, karaa badaa deemaa jira namni. Karaa badaa kana wal hin barsiisinaa, irraa wal haa dhoogginu. Waan hin taane irraa wal dhooggan malee itti wal hin gorsan jiran. Akkasii anaaf isinillee Rabbi haa milkeessu. Karaa nagahaatiif karaa sheeyxaanaa Rabbi nu haa tiisu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.